Miti, wallaahi thumma wallah, namni Oromoo, keessattuu namni Muslimaa ka fayyaa qabdan, ka sammuun nagee isin qabdan, ka dhugaadhaan rakkataadhaaf rakkattan, akka abadan isa hin fille. Kana isiniin dhaman. Namni Abiyyii filtan, namni Abiyyii deeggartan, dhaggeeffadhu. Nama Oromoo irratti shira yaaddan kana beekaa. Abiyyiin Oromoof hin ta'u, sabaa sablammootaaf hin ta'u, Abiyyiin aangorraa bu'uu qaba. Waan takka sodaa isaarraa hin qabu ani. Dhaggeeffadhu. Amma duraan dhiifamaa isin gaafanne. Abbaa kiyya jechaan, hawaasaan irraa dhaladhe kana jechaan, aboo Abiyyi kun kaleessa aangoo irratti baheeti. Mee Rabbii je'iiti. Ammaaf xiqqashoo ni laallaati. Mee dhiisii naan ja'a malee, an guyyaa inni dura dhuferra namtichi kun akka diddaa Oromootiif deemu, akka farra tokkummaa Oromoo ta'e, akka gartee munaafiqa guddaa ta'e, akka gartee dhugumatti Fir'aawna ta'e, an gaafa san dubbiin naa galte. An iffarsuuf hin jiru. Namni guyyaa duraa Abiyyii balaaleeffate anaa fi Marroo qofa. Marroo fi ani kitaabni keenya tokko ture, haala tokko irra turre. Dhaggeeffadhu. Ani Marroollee hedduu keessa beekuu baadhu. Kaayyoon kiyyaa fi ilaalchi anii fi Marroon qabaachaa turre Abiyyiidhaaf tokko ture. Namuu gaafas harka dhawaa ture. Ani kijibaaniin ifirraa hawaasa kiyya harka hin darbu jee walgahii isaaniitis dhaqee, namni biyyaa wajji balaan balachuudha je'ee biyyaa waliin callisee ifirraa ta'e. Gaafas an maraataa naan jee. Arra immoo nama meeqa manguddoo wallahi na bilbilan dhiifama na gaafatan. Summa wallah. Aboo gaafasuu ati qaallichi kun akka sirrii hin taane beeytee turte, garuu if duba deebite naan jaan. Laa wallahi, manguddummaa abbaa kiyya natti erganii, abbaan kiyya Rabbumaa je'iti. Aboo Abiyyii kana mee hiree kanninaa fi amata 2 haa xiqqoo jiraatu, mee ati amma ija namaatis hin bu'ini, ilma xiqqaadha, mee naaf obsii naan je'e. Kabaja abbaa kiyyaatiif, kabaja hawaasaan irraa dhaladhee kanaaf, Abiyyi duraan ani gartee nama sirrii sin seene, nama hamaan si seeti, dhiifamaan jeen jechuudha. Fuula isaa duratti. San qofaaf hin dhiifama gaafadhee malee dhiifama gaafachuu keessan ittiin sheena. Maaliif? Ilma abbaa harka darbuu hin ta'u jeeti. Ilma hawaasa harka darbuu hin ta'u jeeti. Kanaafuu arraan booda, tana booda abbaa kiyyaas dhugaa walitti himnee jirra. Waa'ee Abiyyi irratti anaa fi abbaan kiyya akka walitti isin buune, abbaan kiyya illeen amma na deeggaruu fi naa waliin jira malee, abbaan kiyya waa'ee siyaasaas keessaas hin seenu, waa'ee siyaasaa keessaas waan seenulleen inni moggumatti wanni jira malee, amma guddaadha abbaan kiyya. Kanaafuu abbaa kiyyaas itti himeen jira. Rabbiin umrii fayyaa imaanaas isin haa kennu. Please, tana keessatti waan Rabbi subhaanahu wa ta'ala haqa je'inatti mul'ise, Biltsiginnaa miti, waraana Ameerikaatillee dhugaa itti himurraa hin deebinu of dubatti. Agartanii dheengadda waraana Ameerikaa dura dhaabbannee sirrii miti, sirraawaa jechaa turreen. Maali yaa waraana Biltsiginnaa san?